بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان محاضرات نتأرى إن شاء الله تعالى إن نمني yeroo duraa Rabbii keennaaf الله أكبر jedhee lallabe eenyu? Mu'azzinni duraa, mu'azzinni nama gartanii adaanumara dura jiru eenyu inni jechuudha? Namni haqa Rabbii dhoose eenyu? Namni minbara gubbaatti baheetiniin Rabbii guddaaf yeroo duraatiif lallabe eenyu? Yaa obboleewwan akhiraa, inniin suni gabricha, gabricha laafaa, gabricha gurraacha kana wajjinuu diinaan Rabbii kennaa, diinaan rasuula Rabbii ol isa fuudhe, kagartanii nama jaannata Rabbii dhaalu isa taasise jechuudha. Suni eenyu yoo jennee wal gaafanne, Bilaal ibnu Rabaah. Bilaal ibnu Rabaah, yaa obboleewwan akhiraa, Bilaaliin kuni maqaa mu'mintoonni hundi jaalatanii, maqaa namni Rabbii guddaatti amane hundi dhagahuu jaalatu. Kanaaf yaa obboleewwan akhiraa, ilmi namaa kuni yeroo lama dhalata. Yeroo lama dhalata yoo jennu, har'a namni gartanii waa'ee isaa dubbannu kun yeroo lama dhalatee, yeroo lama jiraatee, caalama lama keessatti jiraate jechuu. بارك الله فيكم. Yeroo dhalatu gabricha tahee dhalate. Bilaal keenna ummanni gartanii gurguddaan isa booji'ee, isarratti moosifamee, gabra gartanii dunyaa tanarraa herrega wahiituu hin qabne tahe, jiraatee fi jiraachuu baate illee nama duniyaa tana keessatti gartanii lakkooysa hin qabne tahee ture. Ummanni isa booji'anii karaa Makkaa isa fidanii, biyya isaarraa, haadha isaarraa, abbaa isaa, gosa isaarraa isa baasanii, Makkaan keessatti laafaa tahee jiraataa ture. Yaa obboleewwan akhiraa, otoo inni akkanatti rakkoo keessa jiruuyyuu rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام haqaan dhufan. Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام safaan gubbaatti bayanii "لا إله إلا الله محمد رسول الله" jechuudhaan lallaban. Kanaaf gartanii gaafa kana, gaafa rasuulli Rabbii lallaban, Bilaal gabrummaa keessa jira. Ummanni Qureeshii gurguddaan gara rasuula Rabbii deemanii "Maaltu sitti bu'e?" jedhaanii turan. Ummanni kun rasuula Rabbii لا إله إلا الله isaan ittiin dhufan tanatti kafaran. Rasuula Rabbii fuuldura dhaabbatanii kijibsiisan. Rasuula irratti kijiba uumanii adaa isaan godhan. Rasuula Rabbii arrabsan. Kanarratti Rabbiin kenna Qur'aana buusee maal jedha? واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Yaa Nabi Muhammad yoo lubbuu tee hidhi, lubbuu teetiin sabbari, warra gurguddaa kana jala hin deemini, warra ganamaa galgala Rabbii isaanii kadhatan, warra lallaafaa kanarraa lubbuu tee ijatee olii gadi gara hin galchin jedheen Rabbiin kenna. Warra gurguddaa nuti qalbii isaanii hagooynee haqarraa isaan cufne kana hin amanan jechaa isaanirra hin kajeelin. Ma'anaan aayaa tanaa, yaa obboleewwan akhiraa, yoo walitti qabnee ilaalle, ummanni gurguddaan kun faayidaa hin qabani. Ummata xixiqqaa Isaan gartanii qaamaan gurguddatan malee rabbii keenna biratti xixiqqaadha isaan. Homa takkallee gartanii haajaa isaanitti hin qabaatin jechuudha. Islaamummaa kana warra gartanii bobboonu warra gurguddaa kanatu tumsa hin sehin. Warra lallaafaa miskiina hiyyeessa gabroota kanniintu gartanii warra dachii irratti boonuu ol tahuu hin barbaanne kanatu diinaa tumsa jedheenii rabbiin kenna nabi Muhammaditti aayaa buuse. Kanaaf rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ummanni akkatti isa kijibsiisanii haqa dura gartanii dhaabatanii jennaan rasuulli rabbi nama gartanii jaalallee haqa rabbii irratti isaanii tumsu barbaaduutti seenan. Nama gartanii karaa rabbi irratti waraana tahee isaanii tumsu barbaaduutti seenan. Eessaa argatarree yaa obboleewwan akhiraa? Ummata lallaafaa keessaa argatan. Ummata miskiina homaa hin qabne keessaa argatan nama isaanii tumsu. Isaan keessaa obboleessa keenya akka har'a dubbachuu hennu Bilaali jechuu tokko isaan keessaa. Bilaaliin kun nabi Muhammadin waytuma arge jaalate yaa obboleewwan akhiraa. Jaalalti nabi Muhammad qalbii isaa keessa gadi buute. Rasuula rabbiitu jaalala namaa qalbii namaa keessa jaalala ofii qalbii namaa keessa gadi fageessa yaa obboleewwan akhiraa. Akka gartanii fajriin yeroo bahu dukkanarraa bahee ifaatti baasu jaalalti nabi Muhammad qalbii keessa gadi nama deemti yaa obboleewwan akhiraa. Kanaaf rasuula rabbii jaalatee jennaan Bilaal shahaadaa kalimaa haqaatiin gartanii afaan bahee laa ilaaha illallaahu Muhammadun rasuulullaahi jedhe yaa obboleewwan akhiraa. Yeroo inni kalimaa tana dhoosu ummanni kaafiraa Bilaal irratti wal gayanii isa tuman. Laa ilaaha illallaahu tanarraa isa deebisuudhaaf tuman. Kana wajjiinuu ni dide, ni hidhan, ni cazzaban. Gaara fidanii gaaratti isa hidhan. Dhagaa guddaa irra kaayan garaa isaa ol deebisanii aduu oo'ituu keessatti olii gadi cinaacha isaa dhagaa oo'aa aduun danfiftee jette kanarratti gara gaggalchan. Kana wajjiinuu cadaabni isaan akkatti cazzaban kun ahadun ahad ahadun ahad jechuu irra wanni gartanii inni dabale hin jiru. Eenyu ahadun ahadiin kun yaa obboleewwan akhiraa? Ahadun ahad inni jedhe kuni ka Bilaal itti afaan baafate kuni innahu alladhii arsala haadha arrasuul. Rabbii keenna ka gartanii rasuula kana nuu erge kana ka ilma namaa jallinnarraa deebisuudhaaf cadaaba rabbiirraa dammaysuudhaaf nuu erge kana. Kanaaf jaalalti nabi Muhammad dhiiga Bilaal keessa gadi seente. Jaalalti rabbii kennaatii fi jaalalti rasuula rabbii dhiiga gartanii Bilaal wajjiin deemte. Odoo beelli itti jirtu, odoo dheebuun itti jirtu, odoo kana waliinuu qullaa deemu, odoo halangeen ummata gurguddaa irraa qooruu dhabdu, odoo dhagaan qoma isaa gartanii irra ciisuu, kana waliinuu ahadun ahad ahadun ahad jechuurra wanni inni dabale hin jiru yaa obboleewwan akhiraa. Kanaaf Bilaal cadaaba hagana gahu kana irratti odoo cadabamaa jiru Abuu Bakri radiyallaahu ta'aalaa anhu isarra dhufe haala inni cadabamuun maal jedhaanree namicha isa cadabu kanaan Abii Bakri radiyallaahu anhu yaa Umayyaa sirraa bituu jedhaan. Yaa Umayyaa sirraa bituu. Maal jedhaan Umayyaan? Bilaaliin kun isa biratti gartanii homa takkaayyuu hin gahu, homattuu hin lakkaahu. Yaboo odoo maallaquma 10 illee narraa bitte anumarraa biti namuma kana narraa dhaba godhi jedhaan. Maal jedha duuba Abuu Bakri radiyallaahu anhu ardaa? Wallaahi rabbitti kakadhe odoo 100,000 tahe diinaara 100,000 odoo tahe nama kana sirraa bita jedhaan. Duuba Abuu Bakri Rabbi jazaa isaa haa deebi'u, Rabbiin isarraa haa jaalatu. Qiimaa Bilaal tana gartanii kafaleetiniin isa bite. Rabbiin Qur'aana samii torbanirraa buusee maal jedha? وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. كناف نمني قرتني قياك يا ما ربي سجالة تشيسو أبو بكر جتشو يرو بلال بيتو ها بلال قالت إذا قلتو في بن يا أبلي آخرة وجه ربي تي في سبيته إسبيته رسول ربي تفيده حال بلال عذب ميجرون حال دين إسا قرتني قراتشه هجرون حال فون إسا odoo dhagaa irra gangalchan gubatee jiruun haala dirmammuun halangee gartanii umayyaadha dirra isaa gubbaa jirtuun rasuula rabbiitti qabatee fidee rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam Bilaaliin ufitti qabanii hammatanii akka haati ijoollee daa'ima ufitti maxxansitutti ufitti maxxansanii rasuulli rabbii gartanii dhungatanii du'aayii isaa godhanii rasuulli rabbii achirraa ati mu'azzina awwalaati jedhanii sadarkaa isaa kennanii isa shuuman yaa obboleewwan aakhiraa. Kanaaf akka gaafa fajriin islaamummaa baheetirraa jalqabee haga guyyaa qiyaamaan dhaabattuutti awwalli nama gartanii mu'azzina rasuula rabbii Bilaal yaa obboleewwan aakhiraa. Kanaaf yeroo salaanni dhiyaattu yeroo salaanni dhiyaattu Bilaal maal jedha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar jedhee namni gartanii azaanu Bilaali sagalee gartanii bareeda qaba. Rasuulli rabbii gartanii jaalataniitiniin azaana isaa kennan. Kanaaf rasuulli rabbii yeroo waa isaan yaachisan maal jedhan? Arixnaa bihaa yaa Bilaalu, yaa Bilaaliyoo mee raahaa nu goosisi jedhaniin, salaata tana nu azaanii raahaa nu goosisi jedhaniin. Kanaaf yaa obboleewwan aakhiraa Bilaaliin kun rasuula rabbii khaddamaa ture. Saahiba kophee rasuulaa ta'e kophee rasuulaatiin namni deemu Bilaali sadarkaa guddaa qaba. Kophee rasuulaatiin deemuu rabbii irratti hasabateeti inni. Gaaf tokko rasuulli rabbii majlisa taa'anii maal jedhan? Eessa jira Bilaalii? Sahaabaa keessa soqanii dhabanii jennaan eessa jira Bilaal jedhanii sahaabaa gurguddaa gaafatan. Akkaan jaalatan rasuulli rabbii Bilaaliin. Jaalalti Nabi Muhammad jismii Bilaal keessa gadi deemtee jirti. Waan hunda caalaa Bilaal jaalala rasuula rabbii caalchifata. Kanaaf eega rasuulli rabbiillee isa jaalatan Bilaal akkamitti hin jaalanne ree? Gaaf tokko odoo rasuulli rabbii taa'aniitiniin sahaabaatti manaama himanuu erga salaata fajrii salaatanii manaama halkan arganii dhufan sahaabaatti taa'anii himan. Ru'yaan nabiyyootaa manaamni nabiyyootaa haqaa. Achirratti rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam yaa Bilaal eda jaannata keessatti kophee tee tana dura deemtu arge maaluma dalaydee akkanatti jaannata rabbii keessa seente jedhanii gaafatan sahaabaa keessatti. Baarakallahu fiikum. Kanaaf Bilaal warra jannataati jechuu yaa obboleewwan aakhiraa. Ahlu sunnati wal jamaa'aan Bilaal warra jannataa ta'uu ragaa bayan. Rabbiin keenya guddaalleen Bilaal haasawamuu dachii duniyaa keessa kaahee jira. Nuti gartanii warra biyya isaati jennee haasoynu dhiisa. Biyya Jaappaan, biyya gartanii Chaayinaa, biyyoota guutuu duniyaa biyyi teenna wanni beekamteen yeroo maqaa dhawamtu Bilaaliin yaa obboleewwan aakhiraa. Yeroo olii gadi deemnu namni yeroo wal gaafatu ati eessa ati eessa jedhee wayta wal gaafatu Namni biyya keenya maqaa dhahee hin beeyne Itoophiyaa jechuun namni biyya keenya maqaa dhahee hin beeyne yoo nuti Bilaalii maqaa agartanii Bilaal kana dubbannu katakkaa maqaa biyya keenyaallee hin dhagahin hin beeka jechuu yaa obboleewwan akhiraa. Kanaan gartanii sadarkaa arganne nullee baarakallahu fiikum. Rasuulli Rabbii yeroo gaafatanii Bilaaliin jannata Rabbii keessatti kana dura deemtu si arge maaluma dalayde yaa Bilaal jedhaniin yaa Rasuula Rabbii sadaqaa dheeraa baay'ee hin qabu waa salaata illee salaata guddaa hin qabu wanni an dalagu yeroo wuduu'a godhu qofa raka'aa 2 salaata kanumaan gartanii sadarkaa kana argachuun oolu jedheen yaa obboleewwan akhiraa. Kanaaf Bilaaliin kenna kuni yoo isarra haasoo inni nama qaamni isaa xocheeti nama bifti isaa gurraachaati garuu keessa isaatu gabbataadha keessa isaatu adiidha yoo gubbaan isaa gurraacha illee. Gaaf tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam duulaa wayta galan waraana nuutiisii jedhanii rafan isa wakkalanii jechuu jeeshii haa eeguuf jecha yeroo kana eenyuun nu dammaysa wayta Rasuulli Rabbi jedhanii dubbatan. فقال بلال رضي الله عنه أنا يا رسول الله يا رسول ربي تيو أنا تو إسن دمي سجدين أتشرا قرتني جيش رسول ربي نرفن. بلال هل كان قوتو صلاة بلوت تسيني يرو فجرين أسقر قالوا أما أبرون دياتي لبوهيتين جد أما بلال أبرون دياتي تقو إسي قد چيسي راها قد أولكأتنين erga kana rasuula rabbii faa kaasee ummanni haa salaatu jedhee xiqqo rafe. Rasuulli rabbii rafanii jiran jeeshiillee rafee jira. Bilaalillee radiyallahu anhu ardaa cinaacha ofii lafa geennaan hirribni isa fudhateetinii rafe. Namni tokkochinuu hin dammayne aduun baatee o'i aduu ummata kana dammayse yaa obboleewwan akhiraa. Awwalli nama dammaqee Umari radiyallahu anhu. Umar fiigaa dhufee rasuula rabbii bira wayita gahu rasuula isaanii rafu kaasuun dhoorgaadha. Achirratti Allahu akbar jedhe jechuu Umar. Allahu akbari matana moggaa rasuulaa deddeemaa ol fuudhe. Achirratti rasuulli rabbii gartanii dammaqanii Bilaalii waamaa jedhanii waamanii of dura teessisanii maal taate boo jedhaniin. Duuba Rabbiin kenna xikmaa ofiitiif rasuula rabbiillee gaafa san raffise maal jedhaan duuba Bilaal yaa rasuula rabbii si hoo eenyu si raffise jedheen isumaa ijatee raffise santuuyyuu nallee na raffise jedheen isumaa yaa rasuula rabbii isumaa ijatee raffise santuuyyuu anallee na raffise jedheen. Fatabassama alayhi salaatu wassalaam Rasuulli rabbii seeqatanii kolfanii haala gartanii rakkoon kiyyaa keellee tokkoma jedhaniiniin atillee ni raftee anillee ni rafe rabbii ijatee gartanii isaa ijatee hinjifate santu ijatiyyallee hinjifate haala jedhaniiniin rasuulli rabbii gartanii kolfaa achiin booda gartanii Bilaal ka'ee adaanee rasuulli rabbii akkasitti salaatan jechuu yaa obboleewwan akhiraa. Kanaaf gaaf tokko odomaa Bilaal sahaabaa rasuula rabbii wajjin taa'u nam tokko gartanii Abuu Dharri jedhaniini Bilaaliin xiqqeesse maal jedhaan yabna sawdaa jedheen yaa ilma haadha gurraattii jedheen. Laa ilaaha illallah. Yaa obboleewwan akhiraa haati gurraattii fi diimaa fi gurraachi islaamummaa keessa hin jiru. Namni gartanii rabbii keenya biratti kabajamaan namuma gartanii isatti amane. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Rabbiin biratti gartanii kabajamaan keessan nama isa sodaate akkuma rabbiin keenya jedhe. Yabna sawdaa inni jennaaniin rasuulli rabbii hin beekan gurraattinnaa fi biyyoomaan wal fooyuu gosaan wal fooyuu hin beekan. Duuba Namni erga laa ilaaha illallaahu qalbii ufiitti baate eenyummaan isaallee tanuma yaa obboleewwan akhiraa. Erga iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin jedhe eenyummaan isaa tanuma yaa obboleewwan akhiraa. Duuba Abuu Dharrii Bilaaliin arrabsee jennaan Bilaal aaree rasuula rabbi irratti himate. Maaliif jennaan dubbii kanatu itti dhagahame. Wallaahi la'arfacannaka ilaa khaliilii rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam jedhaan. Wallaahi jaalallee kiyya nabi Muhammaditti kasi himadhuufu jedheen. Duuba gartanii dhaqee rasuula rabbiitti himate. Erga kana rasuulli rabbii ni dallanan, dallansuu jajjaba dallanan. Maaliif jennaan rasuulli rabbii erga waggaa 20 wanni isaan sahaabaa keessatti gadi dhaaban gosaan wal fooyuu dhabuu, bifaan wal fooyuu dhabuu, biyyaan wal fooyuu dhabuudha. Rasuula keenya irratti quraanatu iyyuu gartanii rabbiin keenya nuu buuse inna akramakum cinda Allaahi atqaakum jechaan waan jirtuuf duuba gartanii Abuu Dharri kalimaa tana gartanii diiguu jechaaf odoo hin jedhiniin inni gaa homa laaftuu sehee jedheeni achirratti gartanii rasuulli rabbii Abuu Bakriin dhiyeessaa jedhanii Abuu Bakriin dhiyeessan. Maal jedha Abuu Dharri? Abuu Dharri yeroo dhiyaatu radiyallahu anhu wallaahi rabbitti kakadhe salaamu alaykum wayta ar-rasuulaan jedhe rasuulli rabbii salaama kiyya natti deebisan moo natti hin deebifnee walii wallaale jedhe. Aariirra natti aaruu irraa salaamuma an gaafadhee naa deebisan moo naan deebifnee walii wallaale jedhe. Maal jedhaniin duuba rasuulli rabbii acayyartahu biummihi si boo haadhaan eeybessita ati boo nama gartanii wanni wallaalaati keessatti hafe jedhaniin. Tuni gartanii macsiyaatti ilaalan yeroo san. Maaliif jennaan akkatti wal arrabsuu kanatu iyyuu yeroo sanitti gartanii obboleeyyummaa diiga yaa obboleewwan akhiraa. Duuba Bilaal rabbiin kenna ol fuudhe jechuu rasuula rabbiitu isa jaalata, isatu rasuula rabbii jaalata. Gaaf tokko rasuulli rabbii odoo khuxbaa godhanuu guyyaa ciidaa khuxbaa ummata dhiiraa godhanii geessanii odoo Bilaal irratti irkatanuu erga kanaallee gara dubartii taranii Bilaal irratti irkataa rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam dubartiillee gorsan jechuu. Kanaaf Bilaal gammachuu guddaatu iyyuu itti dhagahama. Rasuula rabbiitu iyyuu itti irkata yaa obboleewwan akhiraa. Rasuula rabbiitu iyyuu mataa ofii Bilaaliin gartanii gubbaa kaayate, harka ofii ceekuu Bilaal gubbaa kaayate. Yaa gammachuu nama kanaa, yaa milkii nama kanaa, yaa kabajaa rabbiin gartanii nama kana kabaje yaa obboleewwan akhiraa. Gaaf tokko rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa fatxii makkaa banan gaafa gartanii taabota rabbiin rasuula rabbii caccabsisiise gaafa rasuulli rabbii kalimaa laa ilaaha illallaahu makkaan keessatti gadi dhaaban rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam ummata gartanii nama 10,000 fudhatanii mu'mintootarraa haala gartanii caqiidaan laa ilaaha illallaahu qalbii isaanii keessa jirtuun fudhataniitiniin gaafa isaan makkaan seenan taabota gartanii caccabsan. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا جتشا. ويتكن سلان غرتني ظهري إساني تجيت أمني غرتني خربت أمني في مشركتون يروسن رسول ربي غرتني مكان سينان إسان جلت ليسني هفن اللي مقا كعبات والقياني تاني يرو سلان ظهري جيتو رسول ربي عليه الصلاة والسلام أين بلال جدني قافة إيس جرى أبليسك إن بلال جدن فيقول ها أنا يا رسول الله كنوا أن أسجر يا رسول ربي جديني بلال صحابة في أمتك نهند كيسا حرق باسي كأي رسول ربي تلك دوب مال جدني الرسول ربي عليه الصلاة والسلام اسعد الكري بيتي كعبة قباء الكري لا إله إلا الله. Beeytii gubbaa ol koriitiniin lallabi jedhaniin, adhaani jedhaniin beeytii gubbaa ol kori. Moggaa dhaabadhu hin jenneen yaa obboleewwan akhiraa. Beeytii gubbaa ol koriitiniin lallabi jedhaniin. Kanaaf diinaan islaamaa diinaa gabroota ol qabee miti. Diinaa gartanii hiyyeessaa tumsee miti. Diinaa jidduu miskiinaa adliin dhaabatee miti. Yaa obboleewwan akhiraa. Kanaaf kunuu adliidha. Walqixxummaa gartanii diin islaamaa qaburraaji. Yeroo gabrichi gurraachi ka zamana dheeraa beeytii tana moggaatti cazabaa turan. Arra kacbaa gurraattii gubbaa ol koree beeytii rabbii gubbaa ol koree haqa rabbiitiin lallabu. Eessa jira Abuu Jahli? Eessa jira Abuu Lahab? Eessa jira Abuu Xaalib? Yeroo Bilaal gartanii kacbaa gubbaatti ol bahee dunyaa guutuu gartanii haasoysiisu. Yeroo inni gartanii kalimaa haqaatiin lallabu. Yeroo Bilaal akkanatti adhaanu kana ummanni guutuun booyan. Ummanni gartanii mashhada kana agaree kana argan hundi isaaniiyyuu ni booyan yaa obboleewwan akhiraa. Bilaalii gurraacha beeytii gurraattii gubbaa dhaabateetiin adhaanu. Haqa rabbii yeroo inni gartanii akkasinitti lallabu. Akkamitti gartanii hin boonne ree? Akkamitti gartanii hin boonne? Kanaaf yaa obboleewwan akhiraa namni gartanii kacbaa fathii makkaa bane rasuula rabbiiti. Mu'adhinni eenyu inni? Huwa al-mawla al-aswad. Gabricha gurraacha. Diinaan diinaa kami? Diinaa islaamaati. Dubbii tana xiinxalluu qabna. Eessatti adhaana? Kacbaa gubbaa. Maal jedha? Allahu akbar jedha. Sagaleen isaa akkam jirti? Sagaleen isaa qalbii nama raafti yaa obboleewwan akhiraa. Kanaaf awwalli nama gartanii boohee rasuula rabbiiti. Rasuula rabbii gartanii imimmaan ho'aatu irra gadi yaa'e. Maaliif imimmaan irra gadi yaa'e yaa obboleewwan akhiraa? Rakkoo gartanii duraan badhee kanatti rakkatan yaadatan. Ummata kana yeroo isaan akkasitti cazabamaa turan yaadatan. Yeroo beelli ummata kanatti gartanii buutee akkasitti beelawan yaadatan. Yeroo ummanni kun cazabamee akkasitti gartanii laalatu yaadatan. Duuba sadarkaa dheeraa kutanii rabbiin guddaan isaanii tumsuu yaadatan. Booda kanaa jaalalleen rasuula rabbii Bilaal mu'adhina tahee kacbaa gubbaatti baheetiniin gartanii lallabuu kana yaadatanii booyan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli boonnaan sahaabaalleen ni booyan. Dubartiilleen itti aantee bootte. Ijoolleellee waliin booyan. Beeytiin gartanii kacbaan tuni hundi isii boo'ichaan guutamte. Layni makkaa hundi isaatuyyuu gartanii boo'ichaan guutame. Laa ilaaha illallah. Duuba maal jedha gartanii nam tokko mushrikaa yoo umriin na dheerateetiniin ka jedhu taate, yoo umriin na dheerate gurraachi gartanii harraagisa fakkaatu kun kacbaa gubbaatti deebi'ee hin adhaanu jedhe qalbii ofii keessatti. Rabbiin kenna gartanii isa haa abaaru. Nama gartanii rabbiin kenna ija isa qabe kuni. Kanaaf duuba namni gaa akkanatti gartanii umriin isaa dheeratuun erga dheerate irraa du'uun waan hin oolleef rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam qaxaroon gahee duniyaa tanarraa deemuun dhufte yaa obboleewwan akhiraa. Imaamni gartanii du'anii jiran. Rasuulli rabbii imaama, Bilaal mu'adhina. Imaamni gartanii biraa du'an eenyutu adda hafe? Mu'adhinni adda hafe. Xiinxallaa yaa obboleewwan akhiraa. Nama lama ka wal jaalatan, ka tokko barsiisaa, ka tokko barataa, ka tokko imaamaa, ka tokko mu'adhinaa. Ka jiruu gaarii wajjin jiraatan, ka halkanii guyyaa addaan hin bahin, ka yeroo imala deeman waliin deeman, ka yeroo biyya jiraatan wajjin jiraatan. Imaamni gartanii biraa du'ee mu'azzinni adda hafe. Subhaanallah. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbiin kenna innaka mayyituun wa innahum mayyituun jechuun quraanni illee waan buutee jirtuuf nam tokkoo gartanii du'arraa waan hin hafneef Rasuulli Rabbii ni du'anii. Duuba salaanni fajrii geennaan erga Rasuulli Rabbii du'an Bilaal azaanuudhaaf ka'e. Azaana gartanii ijibbaataa azaanuudhaaf ka'e. Badaa waa qalbi matiyya tana jajjabeeffadhee morgaya kiyya jabeesseetiniin waa azaanaa jedheetiniin ol ka'e. Azan ni azaane. Dhageeffadhaa waan argame yaa obboleewwan akhiraa. Yeroo gartanii azaana jalqabe gara qabrii Rasuula Rabbii mil'atee alayhi salaatu wassalaam fuuldura isaa jirti. Rasuula Rabbii qabrii fuuldura isaa jirti mil'atee mihraaba achi ilaale imaamni keessa hin jiru. Mana Rasuula Rabbii ilaale abbaan keessa hin jiru. Akkamitti azaana jedhe yaa obboleewwan akhiraa. Akkamitti sagalee tiyya gartanii walitti dhaabee azaana jedhe. Imaama mihraabaa dhabe. Qabrii Rasuula Rabbii fuulduratti of arge. Mana Rasuula Rabbii yoo achi ilaallu keessa hin jiran. Mee maaluma jedhee azaana. Ijji isaa garam laalti. Dhageettiin isaa eessa jirti? Qalbiin isaa eessa jira? Qaamni isaa eessa jira? Minbara gubbaa azaana fajrii irratti dhaabatee yaa obboleewwan akhiraa. Faqaala Allahu akbar. Allahu akbar jedhee lallabe. Numa jajjabaate achuma oofe Allahu akbariitti dabale. Numa jabaate ashhadu an laa ilaaha illallahu jechuu itti dabale. Eega ashhadu an laa ilaaha illallahu gaheen booda dubbiin dhufe yaa obboleewwan akhiraa. Wanni duyda nama cabsu dhufee jira ar'a. Wanni nama boochisu dhufee jira. Maal jedha achiin booda? Erga ashhadu an laa ilaaha illallahu jedhee maal jedha? Ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah jechuutu itti aana. Yeroo kana ni boohe yaa obboleewwan akhiraa. Bilaal ni boohe. Dubartiilleen ni bootte. Madiinaan akkuma jiruun boo'ichaan guutamte azaana fajrii yaa obboleewwan akhiraa. Hundi Madiinaatu boo'ichaan guutamte. Ijoolleen ni bootti. Dubartiin ni bootti. Sahaabaan gugurdaan ni booyan. Maaltu argame yaa obboleewwan akhiraa? Ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Dubbii biraa itti dabaluu dadhabe. Ni hudhame. Eenyutu azaana ree? Hudhame inni eenyutu azaana? Duuba azaanuu dadhabee achirraa gadi bu'ee yeroo dachii gahee gartanii masjida Rasuula Rabbii keessatti lafaan of dhahee eessa jira imaamni? Imaamni du'ee jira yaa obboleewwan akhiraa. Mu'azzinni adda hafee jira. Eessa jira jaalalleen? Deemeetiin hin jira yaa obboleewwan akhiraa. Jaalalleen Bilaal deemee jira. Rasuula Rabbiiti. Sahaabaan hundi isaanii utuu wal gahanii walitti dhiyaatanii Bilaalii kana mu'azzina Rasuula Rabbii yeroo inni akkatti lafa dhaheetiin lafa ciisu akka huccuu darbamteetti wayita inni lafa ciisu ni argan. Abuu Bakr itti dhufee maaluma taate yaa Bilaal jedheen. Maal taate yaa Bilaal? Maal jedhaan duuba Bilaal yaa obboleewwan akhiraa wallaahi rabbitti kakadhe. Erga rasuula rabbiitii nama tokkoofuun azaanu jedhe. Subhaanallah. Baatanii gara mana isaa galchan. Yaa obboleewwan akhiraa dubbiin jajjaba. Dubbiin gartanii ajaa'ibaa. Kanaaf dubbiin gartanii Bilaal nama yaachisaa. Yoo gartanii siiraa isaa laalle siiraan isaa dheeraadha.